السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورمودي يا غالي أرانت نموان وغربي أنجمت تنجر والله. أنا في فوق جاه دير جالتنا قبدي سبب قرتها نسرا قرسومي في نسرا قرسوم إبسا جال لقافته بيفتون شيء مني برو نينيرو ما يتجرى مرته أنا سبري واساني قديمتي وبرين تاني جرى خنا نكوتو كتشا من قدو ما تيجي تكنو تسي ولا ما من قدو بيتنا من قدو تيجي تكون قبضو خيس هتكون خديم كوني أنا في هذا فاتي تكنا كون من قدو تيجي تكنو تنقل سيكلته erga isaanuu jaalalti qabdee mee afachuanuu waggaa hadi guuturraa abbaa mancaa jaalachaa jira ji'eetiin erga gartee tasaanii tanarra dhaabbatanii sheekotiin nata dubbiin asraa tanarra dhaabbatte lakkii rakkoon qabu nama diin jaalatte erga jaaniin booda lubbuun tiyya gartee waan waggaa hadi jaalatte ol baafadhuu naan jette lubbuun tiitun waggaa sadi guutuun wallaan jamatti hin jiru raayyaa abbaa mancaarraa jaalalaan qabame nyaataa dhugaatii wallaalee dalagata wallaalee zabana boodaa kana faa managgalee ciisu jira nasraa rabbi jazaa isii jannata haa godhu nurraa dubbatte rabbiin gisa khayrii akkasiin fedhe akkuma fedhe sii fide sii galte anqaanfadheetiin dubbachuu wallaalee taa'u jira dhoofadhee jechuu dhukkubni saalaan dhufe saala fedhate yaala Oromooti ani waggaa sadii guutuudha erga raayyaa abbaa mancaa jaalachuu eegale sababa isaa nyaataa dhugaatii wallaalee naamana Oromooti galtitti hin jiru unoo sababa isaa amma kaleessa quraana dhaqeetiin bitadhe maaliifuu unoo laal bitadhee akkas ta'uun aliif jeetin amma eegalu jira gaafa duraan qaraane badhuguma maaliif nama tokko gaafa jaalattu isa fakkaata iyyaaloo jaalattellee dirqama gartee iyyaala fakkaata yoo sheeka jaalattellee dirqama gartee isa fakkaatti meeshaan ta'u fakkaatti walirra deema tanaafin kunoo bitadhee amma kun alillee quraana irraa akka jeetin bismillah jee eegalu deema arrabooda ani isaa yoon du'ellee sababa isaati Oromootii qalbii miti oon du'ellee oon jiraadhellee sababa isaati ugaa rabbi yoo lubbuun tiyya badde raayyaa abbaa mancaarraa gaafatama qalbitti hin jiran jamaa miti warri keenyallee isarraa gumaa fudhatanii maaliifuu jaalalti jaalalaa gadi hin jirtu ani bakka sababa isaa maraachitti hin jira ijaa gurra dhabeeti hin jira Oromootii galatoomaa qalbitti hin jiru qalbitti na janaan eekkatina akkaataa adeemsa keessaniitu isin dhoowwa jiran wanni biraa wanni isin dhoowwu tokko hin jiru uumama rabbiiti miti ka isin dhoowwu akhlaaqa jechuu hiikaan beeytani amma kun afaan sheekotaati akhlaaqni kun akhlaaqa keessantu isin dhoowwu afaan Oromootti naamusa keessan naamusa keessan sirreeffadhaa yoo xiqqaate masjiidatti galuu qabdan isin nama sheekatitti heerumuuf nama masjiidatti galuu qabdan quraana rabbi qara'uu qabdan takka jettanii akka nama reefaara waa amantii biraarraa gara amantii islaamaa dhufeetti tawbattanii waan dabarsitan hunda jechuu tawbatun nasuha tawbaa keessa deebisaan qabne tawbattanii uf dhoysitanii yoo rabbiin isinii laafise sheeka jaalattan argattan kakkanarraa hafeen gabbaatee ajandaa godhu miti yoo dhiiga bootti namni sheekaa tokko sin fuudhu osomaa dhugo si jaalata iyyuu sin fuudhu akkamitti gabbaa'ee ummata kana gorsa namni sheekaa si fuudhee amma maal akkumantum sammuun keessan isin dalagu wallahi isa dhuga rabbi gaarii miti akhlaaqa keessan sirreeffadha nasrii naa fida itti takkaa jala nasrii jaalatte ani hoojetti takka maali si beeka reeti nu warraasumarra nu wajjin hudduu raasu beeyna malee maalitti isin beeyna hunda keessa waan mana keessa waan isin dalagaa jirtan hunda keessa nuu rabbi beeka ene alaaqam garuu iftuu fi nasra Oromoo baay'ee beeka isin daansanyoota raapparoota tasaadaabiidha uumama kenna garagara malee baraarramni keessan akkuma asli dheerata anama dubartii sheekaa baay'ee jaaladheetiniin na didde dhugaa isteeppii ufillee beekuun bareeda bar dubartii sheekaa tana baay'ee jaaladhee na didde keessan dhaqe lakki asli ati nama arrasitaa nama arrabsuun haraamaa annama rabbii kiyya sodaadhu akka waan jaannataa fi azaaba ofii harkaa qabdu waan jaannata galuu barbaada dubartii baay'ee naan jedhe yalla habiibti chaw jedheeni dhiise ofirra tama surree godhatu akka xiyyaa barbaadadha jedhee dhiise
tini gale dhugaa sababaa keetiin rabbi na qajeelchuun mala meeqa jedhanii gaafadhee na didde kolfa uummanni rukutamaan kun waa hunda ima kolfe dadhabne kolfa keessan kanuma shamarran keenya rabbi isin haa qajeelchu rabbi isin haa yaadatu isinillee of yaadadha amma sadarkaan keessan sadarkaa jaalalaat irraan jirtan bar deemaa baradha afaanuun beeytani dalagadha namni biyya faranjii waan deemuuf sammuu ufii kana jijjiire kiisa ufii jijjiiruuf malee jaalalaan qabame jedhee booyuu ufii miti tamaaru timirtira jirtan amma isin nuu baradha siyaasa biyya keenyaa kana xiinxala amma isin sadarkaan keessan amma sadarkaa barattanii biyya bulchitanii fi kiisii keessan guddisanii jirtan malee yeroo jaalalaa bootan bira tartanii jirtu go out jalala nu dhiisan warra biyya baqqaa jiru warra biyya arabaa jiru isin you are diasporan yoo dalagatee doolaarii baankii ol guute tola bakka kaza boola steepii mallaqa keetii hin danqasnaan abbaa feete fuudhuu dandeetta biyya san keessatti Itoophiyaa keessa abiyyi 4 kiiloo jiru dinnaashin jala morma qabdee gad darbitee fuudhuu dandeetta no problem namni sheekaa mootummaa caalaa ulfaata wallahi amma abiyyi jawaariin faa fuudhu tura qallala ustaaz ibsaa fi ustaazota biraasitti heerumur qallaali warra siyaasaa kun amma qallaalidha warra siyaasaa kanaatti heerumuun baay'ee qallaalidha dachi isinis rifata samii isinis rifata malaayikaa rabbiitu isin rifata dhiisaa waan akkana namoota rabbi jecha jara kana jaalatan meeqa isinitti rifata guys gizee isin gaffuutanii olomaa gurguddaa xiqqeessitan wallahi ija ummata tira rabbi sina hambisu alhamtu teessanin qabu nasraa biftulle dhiisa waan akkasii bakkan taane dhaqina yeroo waa firaanki gootan bakke bareedu dhaqa firaanki godha bakke manamni keessan isinii gammadu wallahi nama qalbii isinii cabaafi ana ammeenya keessaniif miti wallahi nama qalbii isinii cabaafi ምንም ማለት አይደለም ይናፋ ወይስ ቀባደ ምት ያመለከ የስርብ በይተኒ ገሩ ፍራንኪን ባከቀባ والله اما سو جورين جالده مرو جالده ابيين جالده تنمنو دي سمت كولفا مال رب سيايرو يمال نمل ستري فتنجر يلو غرو غاف اولكاته اولوماتو كوين جالده يتو سمي بدچي ستري فتن حبيبتي ابارسي حرف أباد في أبارث عالماتك أما كمال إن كن أبارث كمان نمني علماء ربي أبارث في نمني حرف أباد أبارث قال منقو والله أبارث في تفورنا إنه لن ننتهي بيه اوكي مالته مكيف نجاو ما قرن لا لا كانوا بس ولي ها